Firii baarzaa fi namni beekamee lakkoofsa tokko naa barreessaa. Firiin baarzaa fi ijji ishee kan keessatti baay'attu sun maal fakkaata? Warri firii sana beektan mallattoo isheen fakkaattu mee komentii jalatti naa barreessaa. Galatooma. Isa kan ammoo namoonni deebii akka deebisuuf viidiyoo kana copy link share duute gochaa naa gaafadha. Hiriyaa tokkoon qabaan dhalataa Sumaaleeti. Gaaf tokko muka jala taa'a ture. Otoo taa'aa jiru fireen baarzaa fi gubbaadhaa gadi buutee mataa isaa dhooftee lafa buute. Lafaa fuudhee laalee jedhe hiriyaan koo kun. Gaafa laalu keessa isaan laale jedha. Keessa isaa laalee waan tokko naaf gale jedha. Waaqayyo Rabbiin kun ilma namaatu mallattoo fannoo godhee uumeera. Mukas mallattoo fannoo godhee uumeera. Amma Yesuus akka naaf fannifame reefuun naaf galee jedhe. Dubbiin kun akka isiniif galuuf hundumti keessan firii baarzaa fi ija isaa keessa ilaalame. Keessaa qoqqotaati yookaan daawunlood godhaati firee baarzaa fi maal akka fakkaatu. Obboleessa kiyya ilmaan namaa fayyinni bara baraa akka isaaniif ta'uuf uumamuma ilmaan namaa kanayyuu fannooma godhee uume. Ni amma anaan ilaalaa. Maalan fakkaadhaa? Fannoo fakkaadhaa mini? Dubbiin fannoo warra amananiif jireenyaa fi humna. Warra badii jala jiraniif immoo gowwummaadha jedha macaafni qulqulluun. Egaa gooftaan isin haa eebbisu. Iyesus Kiristoos fannoo irratti fannifame badii ani silaa yakkamuu malee inni naaf yakkame. Yakka koo naaf baadhate. Kalaas fayyini fannoo Kiristoos Iyesusi muka irratti naaf fannifame naa baadhate malee udu'a an udu'adhu ni miti. So fayyinni fid'aadhaan malee